ሃይ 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 ሼህ ከማል አከም ሰላም ነው? ነጋም አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነህ? ኦሮሞኛ አልችልም እንዴ? አልሐምዱሊላህ ደህና ነኝ። እችላለሁ ትንሽ በስ በኦሮሞኛ ይቻላል። ኦኬ አከም ነጋ በአማርኛ ይቻላል። ነጋ በኦሮሞኛ ይቻላል። ፕሮግራም የኦሮሞኛ እንትን ነው። በቃ ያንተ ደጋፊ ነኝ። በቃ አንተ የኛ ሂሮ ነክ። እኔ ካንተ ጎን ነኝ። ኦኬ ታንክ ዩ ከማል ፈልታል ዶክተር ከማል አድበቱ ያ ደፊ ምንም ችግር የለም። የኛ ሂሮ ነክ አንተ በቃ የኛ አስተዳደር እንድትሆን ነው የምፈልገው። እውነት አንተ ምራል የምር ኦኬ ታንክ ዩ ህዝባችን አያልቅም አንተ ብትመራል። እውነት የኛ ጠቅላይ ሚኒስተር ነህ አንተ። أنا تركنا أنا تامبود التكلم مينستري سيقول خلاص تكلم مينستري كيسي وربي إندي كرونا دي سوى تجرنا مالتا بجولنا بيجي ينيا تكلم مينستر كمال نو خلاص كاوم بوهالا إيه نوعكو عندي فري ونسونا مفلقة بنسألت ما استدادره يازنان بيا كم جرات أبواتي يعني يتقارنهم سفر جراي ولا كيجرا sudah akan biar apa mau جدا جراي oke aye galatu እና በቃ ትንጉር አማምቦ ዳትንጉር ሐካት ንጉር ትፈና ይኑ ኦኬ አብሽር ነፊላዳ ቢያ ጋሌቲን እንደርጎማ ቢያ ጋሌቲን እንደርጎማ ነፊላዳ filannoo waggaa kadhu furratti ani galee biyya dorgomee paarlaamaa seenee waan biraa dadhabu sagalee isinii ta'a oromoo jirtu kantiibaa finfinnee nagoota yuunallee oromaa qabachuun barbaachisaadha kantiibaa በቃ ሲታበሬዱ አዳነች ላኖ ረኮን ቀባ አዳነች ሊሆኑ ብልጭት la torata imbati yero ankabadutti warra on hagasi torata imbati inazafa o fikabate ይሳካል የምር okay يلا ገለቶም شكرا አመሰግናለሁ thank you አፎን አየጀረነ ትፉፋ ወይ ማና አፋን ፌደራል አልወሰድ ወይኔ አብዲ ጉሜ يا أبدي وكوي دجيتم تسيلك بزاري فدرال قوم كامتو مي ياد سرافونا ياد ما تدغا من غابمو امالي فوزو مدرو ديرا وصول غرشتني ياد سرافونا استاذ يومي قال يا ياد جيجيرتو سبرباچي سي بروفايل قيرات بروفايل بي ياد افاني به يو اني وان انتاني دا انسلتا قدر بيدانو ورا كونغو بولا هتاي كابتاو اوكي ሚሴስ ጋቢ ሚሴስ ከናኒ ከበጀም ኦልጋል ጋቢ ከባ ሞንኪ ዋን ጋቢ ወይ ያሰው ከባ ጋቢ ተደጋሙ ጅራ አማ ያደ ከዚ ጅራ ሚራ ከዚ ዋን ሚራ ጉዳ ከዚ ጅሩ ሞንኪ ጋቢ ሚራ ከሳ ባይ እሺ ፕሮፋይል ይግራ አታ ተራፍራ ቆገሙ አርኪሴ ጅራ ሱራ ጅራ ጋሉ ዲ ሱራ ፕሮፋይል ላፔዳ ያታ ቢቃቴ ሉማ ቢቃት አስፈልጋል ንቃት አስፈልጋል እንዴ ሲሎታ ከምን በና ከራከራ አብዱ ጅሮታ አለ እንዴ አሜሪካ ጅራጅ ጅሮታ ወይ አብዱ ኮሜዲዴካ እንባለ ፌደራል ሱራቲን የሚረ ከዛው አብዲ ዲዴ ወሮታ አይተላ ዲበኒ ኦሮፍ warra alaikum assalam warahmatullah akam naga jirtu siade bisu naga rai fara be siya kan tizo abdi Sheikh Kamal sahara ke satir kata jirati dokshida ke sanair ku dande sani simbir dufu barbada anzel erga madina tikun anzel erga madina kabate sara ke nura katas sara ke zatira kada era khalifa to sponsor ko dekana bakara waslata kana khalifa erga birai kana bakana kun erga khalifa di kun erga mabdi kumeti kun digan nubeka
Saaraa keessa jira yuubarsanuu Saaraa. Way Saaraa bira jirta moo Khadija bira jirta obboleessoo? Oromoo tokkummaa Oromoo miidiyaa tokkokkii kanarra jiru. Akkamii walitti finna, akkamii tokko kaana, akkamii gandummaa dhabamsiifna osoo jennee irratti mari'annu rakkoon hooggansa mudattee dhimma dhuunfatiif akkuma isin maruu beektan miidiyaan kun ajandaa isa godhatee erga madiinatti ajandammaan kunuu ka ta'e meef maali? Hujii kiyyarraa na mi'aasuuf akka hujiin tokkummaa Oromoo kun hin hojjetamne shira xaxanii ajandaa fuudhanii nuu kennanii addunyaa tan akka nu waan san duratti hin deemne akka hawaasa biratti fudhataman argame akka hawaasni nu balaaleffate godhanii haala mijeeffatanii eegammoo paartii keenya akka diigame nu isa waliin hin jirru hooggansa keenya illee miti nuti guutumaan guututti adda diiganne jedhanii labsi beekamtii keenyaan ala ajaja dabarreechu abdii hukumee namni jedhamu kun. Kanaaf nuti ama bakka itti dhaabbanne kufuun dadhabbinnaa miti mucocoatuun dadhabbinnaa miti gufatuun dadhabbinnaa miti achitti hafutu dadhabbinna gufanne kaane dandamanne waan nuti galte maraa dandamanne qabsoon ta'e nagara fuulduraatti warri nu deeggartan sa'aatii kamuyyuu kun manni ka siyaasarraa bilisa ta'e ka gandarraa bilisa ta'e amantiirraa bilisa ta'e amantii feete qabaattee abbaa feete deeggartee tokkummaa Oromootii irratti ni hojjedha. Ilmaan Oromoo akka tokkooman ni godha yoo jette dhuftee nu dhageeffattee yaada kee ka waliin qoonu tahaa jechuudha. Qabxiin guddoon nuti irratti hojjennu garee gandaa wal arrabsi awwalata amantitti buutee amantii nama kamiitu kabajjee nama waliin jiraatu. Lammaffaa gandaa wal qooddee ati achi as jedhee garee wal qooduu irratti tarkaanfii fudhataa jechuudha guruppiin keenya miseensi keenya ka ijaarame kun jechuudha. Kumaanti poost jennee moggaaf garee basaastotaa jennee addatti warra yoo sibira gareen tokkummaa kun garee gaarii jabaadha waan gaariidha jirtan jedha gastii biraa deemee gareen sun akkasiiti summi waan icciitii nu jalaa baasuun basaasa nutti ta'u ka akkasiisan ka eeguu jechuudha waa'ee kana irratti xiyyeeffataa jechuu gareen basaastota. Kanaaf gandummaa ni balaaleffan suuraa nama dhuunfaa gara galchanii arrabsuudhaan ni balaaleffan gizee tokkummaa Oromootiin waamame inni bakka biraatitti dhiichisuu ni waamame gaafa tokkummaa Oromootii irratti namni tokko mari'atu dhaqee marii san geggeessuu yoo dhaqee marii geggeessuu dadhabe immoo taa'u laayivii banee akka namni hin afoolofne jechuudha. Kanarratti gadi fageenyaan ka hojjennu ta'a saniin mala warri miseensa keenan yaada dabalataa bu'a qabeessa waan ta'e fidee dhufee irratti marii geggeessinaa kanarratti yaada qabdanii fi odoowwanni kun dabalame osoo akkanatti hojjenne yaada jedhu akkaataa liinkii keenya itti qabattanii dhuftanii fi nama jalatti bakka kamittuu miseensa keenya isinii maqaa dhoofne akkasitti jalatti hiriirtanii nuti hooggansa isin hooggannu isinirra goone akkasitti wal qunnamna jechuudha. Garee teeknikaa qabna nuti garee basaasaa qabna kumaandii qabna akkanuma waan asumarratti haasofnee deemnuu miti jechuudha. Hujitti hiinaa tokkummaa Oromoo kana cimsinee hojjechuudhaaf halkanii guyyaa itti fuulleffannee jechuudha. Warroota namoota asiin dura miseensa keenya ta'anii nurraa finxaalan kana yoo haala jijjiiratanii yeroof gorfamanii isaan of sirreessanii jedhan balballi keenya bana yoo mufu diina keenyallee bana fira keenyallee bana nama kamiifu bana nuti ilaalcha walii garaagarummaa keenya walii kabanyee amantii keenya walii kabanyee tokkummaa Oromootii irratti ka hojjetu gareen dhaabate kun paartiin kun paartii tokkummaa Oromoo ka jedhu kana jedhaa carraa isiniif kenne hordoftootaaf warra miseensa manaatiif. Profeesaroota qaba, jeneraalota qaba, paayileetota qaba waan ta'eef kuffisuun hin danda'amu yeroo baay'ee aggaammiin bifa qindaa'een yeroo baay'ee itti fufee kuffisuu hin dandeenye inumaayyuu daran milkaa'ee as ga'e waan ta'eef kanaaf qabsoo keessan gara fuuldura itti fufaa jechuu barbaadeeteen. Akkana ani hundeessaa paartii tokkummaa Oromooti. Paartiin keenya gandan ilaallatu saalan ilaallatu Oromoo qofaaf qabsaa tokkummaa Oromoo gandummaa dhabamsiisa jibbaa dhabamsiise jaalala lallaba tokkummaa lallaba jaalala lallaba eeyyeen fiqira shannifaa okay amma miseensi keenya harca'ee aggoomsi keenya malee beekamtii keenya malee nurraa fottoqee garee uumatee gareen kuni gareen kamaaliin hoogganamu kuni garee badaadha. Tokkummaan inni labsu kun hin barbaachisu gandaan kana gandummaa faristi jedhee ka'e
nurra foto akkamitti akkatti kaasin osoo isin raayyaa fudhatin osoo mudannoo isin irraa argatin oromo faristi jenna malee gandummaa faristi never ever akkana kana haleellee humnaan cabsine bulchuu qaba. Abdii hukumee